Waa dhaamaniif. Yajibu alaa xaalibil ilmi al-akhlaaq. Darajaa duratti namni barnoota deemu haala bareedan faayamuu qaba. Akhlaaqa adaba. Adabaa fi naamusa waan jedhan qabaatuu qaba. Barataa baratum ayya haala fokkataa dafanii aaruu, dafanii dallanuu, fedhii lubbuudhaa qabaatu jibbanna, amala badaa si'uu xarafa si baasaa deemu jibbanna namaa qabaatu, waanyoo yoowaa'u histi nama hassadu. Amalli kun namni ilmii islaamaa keessaa'u baratu amala kanarraa qulqullaa'u. Wal kibri boona, waanuma haqa fudhachuu diduu, haqaaf oggoluu diduu, wal ujbi waanuma xiqqoo qaban ajaa'ibuu jechuudha. Waanuma xiqqoo Rabbi sii kenne tana akka tanaan namarratti akka nama wanni itti uf ajaa'ibdee lubbuu tee dhaadheessuu, waan akkana fakkaatu sifa fokkattuudha. Kullu haadhihi zulumaatun tahjubu nuura al-ilm, dukkana ifa ilmiidhaa awwaalturraa ija wanni. Ati ilmii barbaada deemtaami? Dallansuun ati zabra dallantu kun, fedhiin lubbuu teetii ta gizee takka hin guutamne, jibbanni ati garaa keessaa namaa qabdu, histiin ati nama namni si malee namni akka hin jiraanne, si malee namni akka hin horre, si malee namni akka matina hin taane, si malee namni histiin ati garaa keessaa qabdu, waan xiqqoo qabduun uf tuuluun uf ajaa'ibuun kun, asii galee boonni haqa fudhachuu didduu kun ilmii wajjin faallaadha. Abadan ilmiin bakka tana hin qubattu. Asii galee nama sifa tana qabu ilmiin bira hin qubattu. Idan ati bakka ilmiin tee qubachuudhaa deemtu kana qulqulleessuu qabda. Imaamu Shaafi'iin rahimahullah Imaamu Maalik bira barnootaa dhufe, faxinummaa isaa laalanii akkanuma laalanii yaa abbaa jedhaniin, Rabbiin ifaa tokko qalbii keessa si kaayee na fakkaata, hadaraa dilii dalaydee ofirraa hin dhaamsin jedhaniin. Ifaa tokkoon si keessatti arga, badii dilii hojjattee ifaa san ofirraa hin dhaamsin jedhaniin. Asi galee? Haalli kun ilmii qofaami, jiruma ilma namaatifuu bareedaa. Namni dallansuu guddatu waan inni balleessutu irra heddu waan inni tolchu. Nabi sallallahu alaihi wasallam wayta isa gaafatu laa taghdab jedhaniin, mee waa nuu dhaamaa hogga jedhan hin aariin jedhaniin. Ammallee itti deebi'ee dhaamsa barbaade, hin dallaniin jedhaniin. Hoggu sadaffaatti deebi'e, hin dallaniin jedhaniin. Booda dubbii kana xiinxaleetiin jedhe namtichi cufti waan sharrii jedhanu dallansuu keessa jirti jedhe. Nasii galee? Dafanii aaruun bareedaa. Fedhiin lubbuu wanni akkasii badaan jiru. Daangarraa nama baafti, Rabbiin wasi dhoorkiti, namaa wajji wasi dhoorkiti. Fedhiin tee hin guutamtu hoggu takka illee hoo. Jibbanni, histiin waan hedduu hawaasa keessa jiraachuu si dhoorku. Ilmii qofaa mi beeku, jiruma hawaasa wajji jiraatu. Walaysa al-ilmu bikasrati riwaaya, ilmi beekumsa jechuun odeeffannoo adda addaa, riwaayaa adda addaa walitti baay'isanii odeessuudhaa miti. Wamaa ta'iih al-haafidha, waan odeeffannoo adda addaa ta sammuun namaa qalbiin namaa haffazdee walitti kuustuu miti ilmi. Innamaa huwa nuurul basiira, ifa qalbiiti. Ilmi jechuun waa hedduu odeeffannoo walitti tuuluudhaa miti, ifaa qalbii keessa Rabbi si godhu. Tumayyizu bayna alhaqqi wal baaxil, dharaa fi dhugaa ittiin adda beeytu, waan nama fayyaduu fi waan nama hin fayyanne itti adda beeytu, khayri fi sharrii itti adda baaftu, qaceello fi jallina itti adda baaftu, ifaa tokko ka Rabbiin qalbii gabricharra kaawu. Riwaayaa adda addaa, odeeffannoo adda addaa walitti tuuluu qofaa miti jedhaniin. Masii galee? Akkana jaa beeku Imaamul Ghazaalii rahimahullah, hayyuu Islaamaati. Yajibu an yuqallila xaalibul ilmi min shawaagilihi. Namni ilmii barbaadu heewasa biroo ofirraa xiqqeessuu qabaa jedha. Ilmiirree mataan isiituu barnoonni mataan isii argaturraa si heewasu firraa xiqqeessu. Umar bin Khaxxaab radiyallahu anhu hadiisa tokko barbaadee ganda ansaaraatii hoggaa arge. Hadiisni kun anaa bitii gurguriidhaaf magaalaa keessa olii gad deemutti heewasame, hadiisni kun na dabre. Alhaani shughlu, alhaani safqu fil aswaaq. Magaalaa keessa deemee. Hujii barbaadutu hadiisa kana na dabarsee jedhe. Masii galee hoggaa hujiin baay'atte beekom waan baratuu deemtu fi hujiin hizaabarra simiitu tokko tokko miidha. Shughli ifirraa xiqqeessu qabaa namni barnoota Imaamul Ghazaalii akkana jedha. Yeroo kennuuf qabdaa. Iz maa ja'ala Allaahu lirajulin min qalbeyni fii jawfi, qalbii lama hin kennine Rabbiin gabrichaaf, qalbiin takkumaa jira. Wahuma tokkootu irra si mizaana, yoo waa waan ati itti heewassu sanii si mizaana, yogga san tuun ni laafti. Yoo waa ilmii tanaa si mizaana, sun ni laafti. Qalbii lama hin qabu namni qalbii takkuma qaba. Qalbii laman qabaa jechaa ture jedhan tokko. Qalbii laman qabaa jechuun qaceellotti waa hubadha jechuudha. Guyyaa lolli tokko ta'e baqatee kophee miila tokkoon fiiguu jira miila tokko bakka itti buusee hin beeku. Qalbii lamaan qaban jenne jedhaniin hogga booda hogga dubbii waliin jabaatte qalbiin hogga rakkoo maal abbaa sii goote. Basii galee qalbii lama rabbiin gabrichaan hin kennine. Lam sadaffaan allaa yatakabbara almuta'allimu ala alilmi. Dura boona lafa kaa'uu qaba. Ilmi irratti boonuu hin qabu. Bakkiti barnootaa bakka itti uf tuulaniimi. Barsiisa irratti uf tuuluu hin qabu. Bakka barnootatti uf tuuluu hin qabu. Boona waan jedhan. Haqa fudhachuu diduu, dhugatti amanuu diduu lafa kaa'uu qaba barataan kun. Inni barataa Islaamatiif kaa'ee beeka. Barataa ilmii Islaamaa baratu. Darajaa duratti haqa diduun irraa qulqullaa'uu akka qabu. Haqa fudhatu nama haqa fudhatu ta'uu qaba. Ilmi irratti hin boonin. Barsiisa irratti akka of hin tuulle. Barsiisa irratti mataa akka hin jabaanne. Toltuu barsiisan isaa yaadu fudhachuu akka qabu. Akkuma dhukkubsataan tokko hoggaa bakka doktooraa dhufe. Ajajuma doktooraa san fudhatu. Ati dhukkuba wallaalaas jira bakka barsiisaa dhufte. Amansiisuuf cinqamuu fi yoo isa jeequurra akkuma dhukkubsataan hogga bakka doktooraa dhufe adaba godhee dawaa fudhatu sanitti atilleen dhukkubni si jiru hama dhukkuba wallaalaatiif as dhufte wallaalarraa yaalamuu deemta. Namtichi waa wallaalu tokko warri dur waa wallaalu hoggaa namni dhukkubsatu lama yoo taane naafi ati karaa tokko taane dhukkuba san injifatuu dandeenya. Yoo ajaja kiyya fuutee akkan ani itti dawaa fudhadhu siin ju'utti fudhatte dhukkuba san injifatuu marra. Yoo ati immoo dhukkuba san wajji taate isin nama lama taatanii an tokko na injifattanii jee. Dhukkuba wallaalatiif yoggaa bakka beekumsaa dhufte barsiisa irratti uf tuulu fi boona waan jaan lafa keeysee baratu. Wayanbagii an yatawaada'a limucallimihi nama barsiisuuf tawaadu'a godhuu gad uf qabuu barbaachisa. Nama barsiisu. Barsiisaan kabajamuu qaba jechuma hiikkan isaa deemee deemee barataan barsiisaa kabajuu akka qabu. Basi galee shari'aadha islaamummaadha. Ijoolleen teenya hundi kanarra guddatu qabdi. Nama guddaa kabajuu, barsiisaa kabajuu, barsiisaa fedhe haa ta'u. Ulfina kennuu fi kabajaa kennuu akka qabu. ويطلب ثواب الشرف بخدمته برسيسا yoo dandeesse gargaarsee tajaajillee goote fi ولا ينال العلم إلا بالتواضع beekumsi abadan yoo gad uf hin qabne beekumsi hin argamu jedha. Sheekha Islaamaa kana akka dhaama. Uf tuulaa waa baruu hin dandeessu. Haqa didaa boonaa waa baruu hin dandeessu. Ilmiin yoo gad uf hin qabne yoo tawaadu'a ufi man tawaada'a lillaahi rafa'ahu Allah wal intibaahu wa ilqaa'u sam'i hoggaa baratu barataan wanni ilmiin ittiin argamtu tawaadu'a godhuu dammaqqiidhaan hordofuu jechuudha. Hogga barnoonni kennamu dammaqinaan barnoota sana hordofuu jechuudha. Gurra bakka biroo keessee qaamaan asti yoo teesse qalbii bakka biroo keessee daftaruma qofa yoo asuuf dura keessa wanni ati bakka san irraa fudhattu hagas maraame. Rabbiin maal jedha Qur'aanatti? Inna fi dhaalika la dhikraa liman kaana lahu qalbun ow alqa sam'a wa huwa shahiid. Namni bu'aa buufatu gorsa Qur'aana irraa ilmi irraa bu'aa buufatu. Maal hordofu jirtaa waati wanni hordofu jirtu ni hin jiru jechuu bara. Waan ati dhageesse kana qalbiin tee fuudhaa deemte. Ow alqa sam'a gurra kan kee akka gaarii kennitee dhaggeeffata tolchuu jechuudha. Husnul istimaa waan jenni beekta haasawa guddatuu qofaame. Akkuma haasawulleen bareedaa husnul istimaa'ii bareedaa waa hundarra dhaggeeffatiinsa tolchuu jechuudha. Asitti yoo mokkorame namni tashuusha adda addaa nama si bira wajjin jira moggaa tee taa'uun haasa'u yoo wama biroo takkatti heewasu maaltu asii deemaa jira ka quba hin qabne jiddumaa yeroo garii baaraydee ijarra baasa akkanuma yoo ka deemtu ta'e majlisa kanarraa wanni ati galtuun hagas maraaf. Xabiyaa munaafiqaan nama dhufa maadaa qaala aanifaa jan joggoo gabbaya nabii biraa sa maal jeeree buqaallichi jedhanii kanuma as taa'u jiran eega gabbayanii isaa nama gaafatan ati duraanuu as hin turre waa meeqa jira bakka kana qalbii isaa fi qaceelloo dhaggeeffatu wahuwa shahiid qaamaa qalbiidhaan bakka san jiraachuu jechuudha. Masi galaa qalbii waa waraabu gurra qaceelloo waa dhaggeeffatu bakka barnootaaf teessu tana qaamaa qalbiin jiraachuu jechuudha. Zaata qofa as keessee qalbii magaalatti yoo dhiifte masii galee rakkisaa ta'a. Waraabuu hin danda'u. Hin waraabu wanta kun jechuudha. Meeshaan kun sadeen ogoo walitti qindaa'u. Meeshaan sadeen walitti qindaa'u kun yeroo kana fayyadata gabrichi. Meeshaan sadeen walitti qindaa'u kun qalbii bareeddu dhaggeeffatiinsa bareedaa qaamaa qalbiidhaan waan deemaa jiru san hordofuu jechuudha. Egalee amma kana barsa Imaamul Ghazaalii rahimahullah. Afraffaan allaa yada'a xaalibul ilmi fannan min al-culuumi barnoota si fayyadu hunda itti fayyadadhu jedha baradhu jedha. Barnoota si fayyadu hunda laali irratti mul'adhu akka wallaalaan taane barnoota faayidaa sii qabu hunda irratti mul'adhu jedha. Fannii takka hanga bilcheeffattuu takkatti hin dabrin ija hundarraa akkanumatti bubbuttee bubbuttee yoo dabarte hiikaa hin qabu. Waan qabatte bilcheessi dabalata barbaadi. Hundarraa zizziyaartee fuffuunfattee yoo bira dabarte rakkisaa ta'a jira. Hadiisa oggo barattu bareechee hanga tokko irraa baradhu. Fiqhii bareechee baradhu. Odoo hadiisa fiqhii tana hin bareechine hadiisatti hin kutin. Osoo hadiisa kana hin bareechine tafsiiratti hin dabrin. Hundi isaa booda maal taya? Saattoo jedhaniini. Shuummoo hedduun bilchaatiin saattoo jedhanii ni beektaami. Saattoo taya. Saattoon kun nyaatuun ta'uu beeku. Hedduu isin fayyadu. Summoon hin bilchaanne ni saattoyte malee. Miskiina. Jarri kun warra baadiyyaati bar beekan mataa lafa kakkaayan malee dhuma beekanii beekan waan kana. Hin beektu saattoo ishee. Summoo hedduun bilchaatiin maal jedhaniin? Saattuu jedhaniin. Isin galee amma ni beektan eenyu sobuu feetan. Miskiina. Warra dirqamaa ta'uu fedhan bara. Miskiina. Inshaallah ni taata nama dirra waa isinumaa jira. Ammoo saattoo yoo wallaaltan dubbii birooti kun. Si galee. Ilmiin ati qaraate hundi saattuu kana yoo taate bareedaan ta'uu beeku. Si'uun fayyadu akkamiin nama fayyada wanni saattuun. Si galee. Akkasitti ilmii takka bilcheessaa takka dabrii takka bilcheessaa takka dabrii akkana nama namaa dhaama sheeyni kun barattoota ilmii islaamaa baratan hoggaa barsiisu. Ashraful uluumi Al-ilmu billaah. Ilmii keessaa, beekumsa keessaa irraa fiinxeen Rabbi beekuudha. Beekumsi Rabbi si beeksisuu dadhabe. Beekumsi Qur'aana ittiin hubachuu dadhabde. Beekumsi Nabi itti wajji sallallahu alaihi wasallam wal baruu dadhabde. Ashraful uluum jedhaniin. Islaamummaan ilmii hunda gatii kennitiifi beeku. Waan aqiidaa Islaamaa wajji wal hin faallessine. Waan islaamummaa wajji wal hin faallessine barnootuma fedheehu gatii qaba islaamummaa biratti. Ammoo ashraful uluum Rabbi beeku waan iimaaniyyaati jedhan jechuudha. Waan iimaana wajji wal qabatu ashraful uluum kana jedhaniin malaayikaa Rabbi kitaaba rusultoota kana beekuudha. Arkaanul iimaan waan jedhan jechuudha. Nasiif gala islaamummaa kana wajji waan wal qabatu jechuudha. Irra caalaa ilmiiti. Irra caalaan ashraful uluum ilmii islaamaa ta Rabbi si barsiif ta waan uumamteef si barsiif ashraful uluum jedhaniin. Maali wanni namni baratu tokko qabaatuu qabu an yakuuna qasdul mutacallimi fil haali tahliyatu baaxinihi. Darajaa duratti barataan islaamaa kun wanni inni niyyatuu qabu keessa isaa tolchuu, keessa ofii tolchuu, gama Rabbii dhihaatuu, ilmii hogga barannu niyyaan kana dura. Ilmii wayta barannu niyyaan dura matuma keenyahuu tolchinee gama Rabbii keenyaa akkamitti dhihaannaadha. Ol aantummaa, horii, sadarkaa ilmii tanatti hin niyyatan. Shari'aa Islaamaa hadiisa hamaa jira. Hadiisa cimaa nama sodaachisu. Namni ilmii barate mimmaa yubtagaa bihi wajhullah. Ilmii silaa Rabbi biratti darajaadhaan barbaadan bu'aa duniyaa tokko itti niyyate foolee jannataan argu jedhan. Nama dhoorkaa beeku ikhlaasa irratti nama deebiste islaamummaan. Barataan niyyaa isaa qulqulleessuu akka qabu. Waa ittiin barbaadan darajaa ittiin barbaadan ilmii islaamaa. Masii galee akkana jaa dhaamsa godhala sheen islaamaa guddaa kun. ويؤكد صلى الله عليه وسلم على اختيار المعلم الصالح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم برسيسا غاري akka filannu nu ajaja nabi sallallahu alaihi wasallam barsiisaa saaliha ta'e nama gaarii jechuudha. Namni waa baratu daa'imni owil muta'allimu yoo barataan tokko Nama isa barsiisu wajji yeroo dheeraa tura. Nama Qur'aana nama qaraa'isu wajji yeroo dheeraa turta. Madrasaa barsiisaa tokko wajji yoo xiqqaate amata 10 amata 5 ganamuu barsiisaa tokko agarta. Kanaaf amata 5 barsiisaa tokko agarta. Amata 2 3 barsiisaa kana agarta. Ganamuu Rabbiin qabu yeroo dheeraa wajji turte. Walitti makamuun wajji jiraanyu wajji jireenyu kun maaltu dhufa? Amalli namaa wali dhihaatuutu dhufa. Amala walii dhaaluutu dhufa. Nama amata 2 ganamuu ijaan agaru. Guyyarraa maaltu argamaa deema? Wali dhiheenyaatu dhufa. Wali dhiheenyi dhufu kun haala walii dhaaluu nama fida. Yoo namtichi kun nama nagayaan tahin haaluma fokkataa isaa san dhaalta jechuudha. Yoo namtichi nama nagayaa ta'e haala bareeda irraa dhaalta. Tanaaf bakka kana akka ofirraa eeynu nama wajji teenyu eenyu lidhaalika amara sallallahu alaihi wasallam bi ikhtiyaari al-khaliil an-naajih. Jaalalloo tokko ka milkaawe ufiifuu jiruu isaa keessatti milkaawe nama tokko ka jiruu isaa keessatti milkaawe nama san saahibuu akka qabu. Inumaa'uu kanarra barsiisa almar'u alaa diini khaliilihi falyanzur ahadukum man yukhaalil. Namni diin amantii nama jaalate irratti ta'a. Nama jaalattan firraa laalaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama jaala godhatu firraa laaluu qabda. Namni wal harkisee amantii walii hanga dhaalutti haala biraa'uu dabarree beeku. Raaddi loonii yoo harree wajji oolte maal barti jedha. Horiin amala san hin qabu beeku. Horiin amalatti amala san hin qabu. Harreetu amala san qaba. Amma sii galee yoo raaddi tun guyyuu harree wajji deemte amala silaa uumatti illee rabbi wajjin uumisa san baratte ka horiinuu harree irraa bare ati yoo duba sii gala bar waan walitti hin deemnee beeku horii fi harreen amala walii baruu waan ulfaataa beeku yoo immoo wajji oolinsi guddate Raaddi tunuu wahi bartii jedhan harrerraa. Amma sii galee namni hogguu walitti dhihaate amala walii dhaalaa waan deemuuf namni itti dhihaachaa jiru hoon nama akkamii firaa laaluu barbaachisa. Haalli hamaan akkasitti hin dhufne jechuudha. Muhammad bin Siriin akkana jedhe rahimahullah inna hadha al-ilma diinun fanzuru amman ta'khuzuuna diinakum. Sananni ilmiin islaamaa kun diin jechuun ilmii tana jedhe. Eenyurraa ilmii tana fudhannaa ka jedhu ofiraa laalaa jedhe. Namni irraa barattu kun sansalanni barnoota keetii kun nama akkam akka ta'e firaa laalaa jedhan diini jedhan. Yajibu an yujtahada fi ikhtiyaari al-muallimi wal mu'addib. Barsiisaa filachuun dirqama jedhan. Barsiisaa filachuun dirqama jedhan. Masii galee فإن الولد يأخذ من مؤدبه من الأخلاق والشمائل والآداب والعادات جولين براتون براتوني برسيسا را حالسا أدبسا ناموسسا عاداسا إرا فدتا هنگا أبرا دالن إرا برسيسا خنارا إرا دالن جا. Barsiisaa akkaa gara hin qabne ijoolletti hin godhan. Barsiisaa koreen mana barnootaa miskiina koreen mana barnootaa barsiisaa to'atuu qabdi. Barsiisaa fashalaa ijoollee abdii hegeree irratti yoo godhan rakkisaa tayaa beeku. Kasaaraan kasaaraa nam tokkootiimi kasaaraa mustaqbala ummataati. Fuuldura ummataatu kasaara. Kasaaraan ilmoo takka irratti dhaabbattu taate homaatii mii beeku. Ijoolleen nuti amma qabnu tun kasaarte jechuun fuulli durri keenya kasaare jechuudha. Amma sii galee barsiisaa filuun dirqama jedhan. Haadha abbarraa hanga waa fudhatturra ijoolleen barsiisarraa waa fudhatti jedhan. Li'anna mujaalasa ta'u maaliif turiin turtiin ijoolleen bakka barsiisaa turtuu fi ta mana turtu yoo waliin madaalan tamtu irra bal'oo. Ta mana madrasaa irra bal'oo bar dubbii qajeelootti hin laalle malee isin. Ijoolleen manatti tokko galte takkaa ni rafti yeroo takka takkaa yeroo takka haadha abbaa wajjin hangi isiin wal qunnamtu xiqqaadha yoo fedhe abbaan bakka hojii jira. Kanuma kanaan abbaan biyya garii ijoolluma wajjin wal arguu hin danda'u. Eega ijoolleen raftee gala. Odoo ijoolleen hirriibaan kaanee bobba'a. Akkasii beeka. Ani waan inni beekun si himaa beek. Miskiina wallah. Galti isaa eega ijoolleen raftee. Bobbaan ammoo odoo ijoolleen hirriibaan kaane. Torbaanitti guyyaa boqannaa yoo ijaan argetti nafne. Duuba ijoolleen akkamiin beekti namticha kana? Haati yoo feete akkasi karaa wal bira dabranii. Chaw chaw jedhanii haa kun gad deemu kun ol deemu. Akkanuma kanaaf yoo inni seenuu deemu isiin ba'uuf deemti. Amma sii galee horii isaa beeku. Horii isaa beeku. Haawiltii ta'anii mana keessa taa'uun hin jiru beeku. Siidaan gabbaramu hin jiru. Miskiina wallah amma sii galee. Yogga tokko seenu tokko ni baya. Ijoolleen eessa bakki isiin itti bohaartu? Barsiiftuu bira. Namaan naa hime ijoolleen teenya tun hogga gara manaa deemnuun irra hogga gara bakka barnoota sanii deemnu irra gammaddi jedhe. Li'annahu haadha achii qabdi. Haadha isii simattuu qabdi. Waan isin itti taphattuu jira. Bakka bareedduu jira ammas tun. Amma si galee bakka bareedduu ijoolleen barataa bashannantu. Haadha akka gaarii ijoollee simattu ta mataa haxooytutu achi jira barsiiftuun. Barsiiftuun kaayoo hin qabne hin jirtuu beeki barsiiftuun. Barsiiftuun damooza qofaan jirtuu beeki. Barsiiftuun kaayoo qabdi. Mucaa kana keessatti waa uumuuf. Masii gala kana qaceelloon laalaan aadan inni dhaalu turre hedduudha. Barnoota illee barata wal waladu. Mucaa gaafuma fuunee barsiisaa tokkoo kennine maal jechuu keenya maanan isaatu namni ati laallattee jala deemuu qabdu kana jechuma fuunee amaanaa kennine jechuudha. Masii galee kana ni laalla. Dhugaa mana barnootaa tokkotti namni barata akkitti waa fillullee amma nama rakkisa. Haa ta'u of eeggannaan jiraachuu qaba. Madrasaa hedduu qabna akka Dirre Dhawaatti waa rakkoo hin qabnu inshaallah. Barsiisan hogga laallu nama Qur'aana beeku yoo maal janiini waraqaa ragaa qabu ragaa barnootaa guututti qabu amma si galee barsiisummaadha akka gaariitti waa beeku tahuu qofaa miti. Akhlaaqa fi adabni barsiisaa dirqama. Galmeen barsiisaa kanaa hagam takka saafii? Amma dura bakka waa barsiisaa ture galmeen isaa hangam takka saafii? Hariiroon inni ilmaan namaa wajji qabu maal fakkaata? Laalamuu qabaa beek. Waraqaa barnoota ragaa barsiisotaa qofa dhiheessuu qofaa miti. Gadi galee kana laalla abbootiin kana ofirraa eegna. Maaliif akka ilmaan kana hin balleessineef jechuudha. Nama Rabbi sodaatu, nama adaba qabu, nama hin bololle, nama haala bareedaa qabu, tasgabbaawaa, nama nama jaalatu, amma sii galee nama galmee isaa qulqulluu, ka kiishni isaa qulqulluu. Sii galee amma kiishni isaatis hannarraa qulqulluu, galmeen isaatis cubburraa qulqullii, bakki namni ijoolleetti aanu yoo nama kanan taane kasaarree beeka. Kasaarree namni ilmaan kanatti aanu kun waan akkanaa qabaatuudha qabaa jedhan. Sheekha Islaamaa gaafa ta'e qabaatuudhaami dirqama isaati. Yoonkaan namaa'uu barsiisuu hin qabu. Masii galee barsiisa Islaamatti hoggaa as dhufne kana qabaatuun kadhaadhaami funyu qurquri malee sharxiin duraa kana sharxiin duraa beekumsa qofaami. Haala amalaa fi akhlaaqa fi naamusa galmee namtichaa hangamitti qulqulluu akka Islaamummaan laaltuuti. Yoo waan kanarraa dhabe hedduu rakkisaa ta'a. Salafni warri nu dura dabre yahrisuun alaa ikhtiyaari almuallimi wal mudarris barsiisaa fila warri dur barsiisaa akka gaariitti filan odoo imalallee isaan mudatte sababaa sanii laffa'anii imalanii. Ruwiya anna Utbaa bin Abi Sufyaan qaala limu'addibi waladihi nama ijoollee isaa barsiisuun akkana jeen yaa Abdassamad jeen liyakun awwalu maa tabda'u bihi islaaha nafsika jeen. Barsiisaa ijoollee guddisuuf. Kophumatti kajoollee godhan barnoota mana keessaa jechuudha beeki. Zamanni bara amma ijoolleen ganama daftara guurattee bobba'uu kana malees barnoonni bar ta'ee jira ni beekta. Piraayiveetii moo manuma kanatti barsiisan dhufee ijoollee barsiisan. Akkasii beek. Barsiisaa kana maal jeen? Durri waan ati eegaltuu jee. Dura lubbuu tee tolchi jeen. Odoo ijoollee tiyya barsiisuun eegalu. Amma sii galee lubbuu tee akkana jeen lubbuu tee tolchi jeen. Ijji ijoolleedhaa sirratti hidhaadha jeen. Ijji ijoollee sirratti hidhaadha. Wanni gaariin waanuma ati gaarii jettee hojjetteetu ijoollee bira gaari. Wanni fokkataan isaan biratti waanuma ati fokkata jettee dhiifte. Darajaata daraja zamana akkasii qabdi ijoollee ni beeku. Zamana waa filatuu hin dandeenye waanuma haadha abbaan godhan waanuma barsiisan godhu laalanii ta inni jibbe dhiisanii ta inni hojjete hojjetan jechuudha. Amma sii galee namni as keessaa Qur'aana amma qaraa'isaa jirtan illee ni jirtan. Ka ganaa qaraasisuu deemullee ni jira. Nama hedduu gandaa ijoollee Qur'aana qaraasisa. Kanuma akkanaa Misha Ibrahim ni jira ban namni ijoollee ganda dirree dhawaa tuni ustaaza ijoollee jedhaniituma ustaazni tokko jira beeke ka barandaa taa'u manallee naqanii beeku baranda kaayan guyyoo komataatiin oola. Maaliif ustaazni sun barandaa taa'aa guyyoo lolaatiin oola lolee loleetiin dadhabee biraa deema. Namni akkasii yoo jiraate, ka ganaa akkas godhuu deemullee yoo jiraate, ijoollee gandaa san odoo hin tolchine dura uf tolchuu qabda. Odoo ijoollee san amaanaa hin barsiifne ufii amaanaa qabaatuu qabda. Amma si galee? Li'annahu ijoolleen tuun qalbiin isii sirratti hidhaadha. Hedduun dirqisiisin jeeni sheekha islaamaa kanaa jaabee ijoollee hedduun dirqisiisin ni hifatanii jee. Hifannoonni kun fashala nama fida. Waan hin dandeenye dhiibdee dirqisiiftee hifannootatti hin fidin. Ammallee akkanuma haada irraa hiitee gad dhiiftee ijoolleen akka doofaa taatu hin godhin ilmaan kiyya jeen. Gizee garii gad dhiisaa yeroo garii qabaa akkasitti deemi jeen. Haada irraa hiitee gad dhiiftee ijoollee akka isiin waanuma barattuu fi hunda dhiiftu hin taasisiin. Izaa barra hacuuccee ammas akka lubbuun isii duutu akkas illee hin godhin. Gadhiisaa qabaa. Walaloo shi'rii wayiitis barsiisi. A'affahu je shi'rii irraa tarra kabajaa qabdu barsiisi. Shi'rii kabajaa qabdu jira beek walaloo kabajaa jira walaloo kabajaa hin qabnee jira beek akka islaamatti. Walaloon toohiidaa Walaloon Islaamummaa faarsu. Walaloon waajiba Rabbii bareechitu. Namni hin salaanne naan ta'u haadha. Walaloon akkanaa jira. Abbaa naan ta'u aayyoo tiyyas taatu naan taatu haadha. Obboleessa Rabbii qabna tuulaadha. Kani waliin deemnu karaa uugaadha. Wallaahi dhalootaan deemu duukaadha. Naggada tirfiinsaa caalu waannaadha. Ee miskiina wallaahi. An namni hin salaanne naan ta'u haadhaa jedhe. Shuuf laala amma namticha kana. Abbaa kiyya ta'us abbaa naan ta'u jedhe. Obboleessa Rabbii tuulaa qabna ka karaa bal'aa wajji deemnu jedhe. Wallaahi dhalootaa jecha isaan duukaan deemu jedhe. Ee shaa'iree jaba kun amma. Amma si galee amma inna mina shi'ri la hikmaa jedhe. Amma si galee shi'riin yoo akkana taate yoo quraana faarsite islaamummaa bareechite nabi bareechite Shi'iriin tuun shi'irii warra amaneeti. Illa alladhiina aamanu washu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuun. Alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun. Wa annahum yaquuluuna maa laa yaf'aluun. Illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati wa dhakaru Allaha kathiiran wa intasaruu min ba'di maa zulimu. Warra walaloo warruma jallatee jala deema jira. Shu'araa. Ufiifuu isaanuu tartiiba hin qaban, deeggartoonni isaaniitis kanuma akka isaaniiti. Mazii galee hin agartuu jee laga hunda keessa numa jiran jee laga hunda. Laga faaruutis ni jiran, laga arrabaatis ni jiran. Guyyaa sirraa milkaawan walaloon si faarsan, guyyaa sirraa dhaban walaloon qarxamsi godhan arrabsanii. Mazii galee fi kulli waadii yahimuun. Waan hin dalayne afaaniin ja'an. Samiillee ni baana ni ja'an walaloon yoo fedhan. Laakiin ba'uu hin danda'an ni kijiban. Humaa godhuun waan hin goone walaloon qara'an waan godhuu hin dandeenye. Masii galee warra amane malee wadhakarullaha kathiiran zikrii rabbiraa nama dhoorkiti shi'riin guddatti. Quraana irraa si dhoorkiti. Ilmi irraa si dhoorkiti. Masii galee shi'ri irraa tarra a'affahuu jeeni bar. Ijoollee tiyya walaloo barsiisi walaloo. Kabajaa qabdu, walaloo ulfinaa barsiisi jee. Masii galee? Xabiyaan namaa waan walitti qindeessan san ni feeti ruuhin namaatu. Masii galee? Akkas godhi jeen. Wa min alhadiisi ashraf hadiisa irrallee bakka babbareeddu. Ilmii takka osoo waan tokko hin bilcheeffanne takka na duraan dabarsin jeen. Haasawni hoggaa baay'atee mataa namarratti guddate, odeeffannoon haasofni guddate hubantii nama dhoorkaa jedhe, hubantii nama dhoorkaa jedhe. Barsiisi ijoollee tana akkasitti. Wa kullahum kaxabiib bara abbaa ijoollee, abbaa ijoollee tukkana jaabar akka nama doktooraa, nama wal'aanuu ka dawaa namaan kennine, odoo dhukkuba hin beekne dawaan kennine akkas ta'i jeen. Oduma haala ijoollee tanaatu hin beekin, amala isaatu hin beekin, adaba godhuu hin dandeessu. Dura beeki waan ijoolleen taate. Osoo dhukkuba hin agarre dawaan kennin. Amma sii galee? Akkana barsiisee beek, waa hedduu nu qaraa isaa beek namni nama qaraasuu deemu. Ganallee namni muslimaa, namni waan kana dhaga'u. Barsiisaan hedduun ka islaam barnoota islaamummaa barsiisuu fi barnoota biroo barsiisu illee isin keessaa ba'uutu mala guyyaa tokko. Dura ufiif jaaramaa taha namni. San booda ilmaan kanatti as ba'a. Amma sii galee? Wajannibuhum muhaadasata nisaa, ijoollee tiyya dubra wajji haasawurraa naa eegi jee. Amma sii galee amma? Nuti barsiisaa fi barataa hin qabnu beeki, bakka tanatti hundi fashalaadha. Masii galee? Dubartii wajji haasawurraa naa dhoorkii jee. Amala godhata namni akkanumatti daa'imummaa kanarraa kaasee akkanuma guddachaa hogga deema. Adda qorrifannaa Rabbiin dhiiraa fi dubartii gidduutti uumee beeku. Haga tokko adda qorrifatiinsaa jira. Qorrafiinsiisa kana irra dalaganii jidduu fixe jarri. Jarri sun. Masii galee? Hayaa waan jedhan. Kabajaa zigaala waan jedhan zigaala irra dalagan. Akka zigaalli zeeroo ta'u. Haya irra dalagan akka hayaan zeeroo taatu. Kabaja irra dalagan akka kabajaan zeeroo taatu. Masii galee? Qorrifannaa dhiiraa fi dubraa san jidduu fixan. Akka namni walumatti ori'u godhan. Masii galee? Akka loonii godhan. Loon horiin kabajaa beekaa? Horii qaanfatu takka agartee? Hin qaanfatu. Ulaa'ika kal ana beeku. Akkuma looniiti, loonirraa isaantu hamoodha. Dhiira amata meeqarra dalagee hayaa qaanyii waan je'an dubrarraa fixaa jedhan. Bar karoora. Miskiina. Isin kanuma goolii keessa illima keessa dhaabu. Jarri lamaan kun ufumaa wal fashalsee ufumaa fashale. Barnoonni hanqinni dubri guyyuu barnoota kufee guyyuu dubri madaalliin barnoota isaa nama tokko tokko malee maaliif akkana ta'uu danda'e? Maal kufiinsi dilli kun? Dhiiraa dubra wal moggaa taa'ee daftara maqumaaf harkaa qaba malee ijaa fi harkaanii fi ishaaraa hundaan wal qotaasisu kana. Kanuma barsiisan fuula dura jiru. Eenyu gowwoomsuu fedhe babaa? Kuni waan amma harkaa qabu kana yaadawuu qabu qalbirraa. Dirqii warra sodaatiif as dhufan. Wal gaaduu jira jedhi lamaan. Biyya Ingiliz magaalaa Goofantarii jedhan gaafan dhaqe hayaaskuuliin arge. Hayaaskuul dubra malee namni tokko hin seenne. Namni tokko dhiirti atuu ijoollee tee fuudhuu yoo dhufte ala gadii sanitti sitti gabbaasan malee mooraa san seenuu hin dandeessu. Dubra qofaa seena. Dubri kun muslima qofaa miti. Dubri biroollee yoo fedhe dhufee qara. Akkamii haaskuul kana isinii banan maali rakkoon? Qorannaan jarri deemsisan guyyuu dubri maali rakkoon dubri barnoota keessatti dadhabaa dhufuuf hogga jedhan Kotaasisa dargaggeessi hafuuratti kutee mana wanni keessatti. Amma sii galee? Wanni laaluu dhoorke. Guyyaa sa'aa 24 hirriiballee nama dhoorkite. Amma sii galee? Eenyu gowwoomsuu feetan babaa? Kanaatu dubri hanga dhiirti waa ba'attu kanan ba'atu bawwazamtee Wanni qaraatii jedhan hafte. Kana hawaasni naannoo. Tiyyaan ijaa dhaabbadhee ilaale keessa hin seenne, yeroon cufaadha. Barnoonni cufaa. Mana san jala dhaabbadhee ilaale, dubra malee abbaan fedhe mana sana hin seenu. Biyya Ingilizii beeku. Keenya amma yoo akkas jette manni barnootaa marroodha siin jaa dhawi waliin jechuudha. Amma sii galee akkas siin jaa beeku. Amma adda bahe boodallee gartee hawaasummaa irratti dhiibbaa dhufa, waliin hafarsuu qaba jechuudha. Sii galee laali dubbii qajeellotti. Dubra narraa na haasofsiisiin ijoollee tiyyaa jedhe. Eenyu nurraa nuu fashaleetu nama biroollee fashalsisa. Silaa cinaa tola 60% ummata saafii ta'a. Asii galee nuutu irra hammaatee yeroo garii bushrumtinuu sheekan caaleen jedhu. Masii galee ijoolleen tiyya dubra akkanarraan haasofsiifne jedhu. Miskiina barsiisa. Dura uf tolchi. Ijji ijoollee sirratti hidhaadha. Gurri ijoolleeti si dhagaya, si dhaggeeffataa jira gurri. Waanuma ati dubbatteetu isaan bira gaari. Waanuma ati hojjetteetu isaan bira gaari. Wanni ati hamtutti yaadde hamtu, wanni ati bareedduu goote bareedduu. Gorsi Uleen osoo hin ta'in gorsaan leenjisi ijoollee. Uleen gorsaan sirreessite. Akkas godhi jeen. Kitaaba Majmuucatu Rasaa'il jiru kana keessatti ijoollee akka itti barsiisaan tokko maal qabaatu akka qabu. Amma galee Nama hamatuu fi nama tuffatuu fi kana qalbii ijoollee keessaa baafta. Kijiba, nama walit diru irraa eeyda ijoollee tun. Akhlaaqa eeynaa beeki bar waa barnoota qofa itti takashuudhaa miti. Barataa kana keessa namni tokko kijibaan akka guddatu, shawwadaan, nama walit diruun akka guddatu hayyamuu hin qabu barsiisaan. Adaba kana sirreessuu qaba. Warraanis gargaarsifatee mucaa kana kijiba irraa wayyeessuu qaba jedhanii. Kun egaa waan joollee barsiisan irratti godhuu qabu. Man alladhii yastati'u an yuhayyi'a li waladihi 'ayshan raadiya. Namni ijoollee isaatiif jiruu bareedduu tolchuu danda'u. Qalbiin isaa saafii taatee, arrabni isaa saafii tahee, maatummaan isaa saafii tahee, hujiin inni nama wajji hojjatu saafii taatee akka ilmoon sun guddatu eenyu namni akkas godhuu danda'u? Ijoollee isaatiif yaadu. Kuni waan namni irratti xiyyeeffatee godhuu qabu. Ilmoo fuudhanii bakka hin taane darbanii nama hin taane harka buuftee amalli siidhaa badee haalaa amalli badee booda akka gootu dhabda duuba. Inna alladhii yaqzifu biwaladihi bayna judraani haadhihi almadaaris. Madrasaa haala amalli isii akka malee ta'e kanatti gwa ilmaan geessite. Laa takuunu jariimatuhu min jamiirati ulaa'ika. Badiin isaa badii warra ijoollee ruuhii ajjeesu, sodaa Rabbii keessatti ajjeesu, akhlaaqa ajjeesu, iimaana ajjeesu. Badiin ati hojjete badii jara saniitii gadiimi. Bakka ijoolleen itti barattu qaceelloo ofirraa laalii. Barsiisaa ijoollee tantee barsiisu qaceelloo ofirraa laalii. Nama ijoolleen teenya wajji jiraatu, nama ijoolleen wajjiin saahibu, nama ilmaan wajjiin saahibaa jiran nama kana qaceellotti ufirraa laaluu. Walaysa alladhii yajuuzu bi ibni fi madaaris tabshiir. Ijoollee madra guddaan madrasaan mana barnootaa nuti geessinu baay'inaan amantiidha wanni inni of keessaa qabu. Zaahira kana manni manhaja barnootaa kanuma Itoophiyaati ati yogguu ilaaltu. Laakiin maaltu jira jala isaa? Amantii. Hedduu manni kanaas keessa. Maqaa adda addaan beeyna magaalaa teenya tanaa. Namni akka xiqqishoo waa kiishni jiidhaa ijoollee eessatti hin deema? Achitti hin deema. Maal jedha afaan Ingilishii naa bartii afaan Faransaa bartii siin jedha. Afaan Ingilishii aqiidaa gurgurtee ijoollee afaan Ingilishii bartii. Jarri sun barsiisonni sunii fi manni sun aslumattu mana barnoota amantiiti. Jechuun warri waan san geggeessu warra amantiiti. Haga ta'ellee ta'u marfee takka odoo namni hin agarre ijoollee tana keessa kiniina xiqqo xiqqoon buusaa ijoollee guddisa. Dirree bahee shahaadallee afaanii fuudhuu baatu akka isaan amantii isaa san jaalatutti uuman. Amma galee ani madrasaa. As ganda keenya kana jiru hunoo gaziiraa tana keessa biyya Hoolaandii gaafan dhaqe achitti hin beeke eegin achi dhaqe wan si ajaa'ibu maqalleen maqaa ganda sanii maqaa madrasallee amma maqaa kaasuun fedhu beekaatiin maqaa deesse Hoolaand Amasterdam bira kan deemuu barsiisuus booda hanga sanuu darbuun ittiin ulfaatu booda guguddatte amma si galee hanga amma isaan irra dhiisan kana. Hijaaba irratti ijoollee azzabaa mana barnootaa keessatti jarra beete fedhii fedhii namtichi saniiti fedhii mana barnootaa illee sitti hin fakkaatin gisee garii ergaa wayii qaba namtichi sun. Namni tokko baddaa dhufee biyya Harargee tana baadiyyaa mana barnootaa dhaqee ka barsiisu yoo fedhe takkaa islaama uun garree beekiin Maquma barsiisatiin dhufe malee. Harargee tana baadiyyaa dhaqee barsiisu. Joollee san keessa nama muslimaa malee firiin takka hin jirre. Namummaan tokko dawallee yoo barbaadan. Joollee san fedhii ufii garaa qabu san joollee sanirra oofuu fedhu uunoo fadis dhaqee. Ee miskiina wallaahi. Kanaa beeku. Kana fitinaa ni beeku. Ijoolleen sun aadaa Islaama qabdi, Muslima akkas qabdi. Inni immoo aadaa Islaama illee hin beeku, Muslima illee mi inni. Namtichi sun maal niyyata akka ofii garaa qabu san ijoollee dila san irratti dalaysisuu fedhan. Beeka na baadiyyaa keessa deemaa oolaa beeka rakkoon si himu jira rakkoo jirtuun si himu jira rakkoo barsiisan tokkichuu. Asii galee akka fedhu godhuu waan dadhabeef fedhii garaa qabu san ijoollee mana barnootaa san gibbii guutuurratti oofuu fedhan. Kuni fedhii namootni ofii itti guddatee of keessaa qabu. Yoo barsiisaa kana ati hin laalle ijoolleen maal bartee naggaltilleen kanumaatu dubbii jabaadhaa beeku. Isaan bakkitii ilmaanii hedduu waan ulfaataadha. Namni barsiisu ilmaan irratti akkam ta'uu qaba barsiisaan? Ijoollee barsiisuuf garaa laafuu qaba. Gara laafinni amala barsiisaa ta'uu qaba. Waa hundarratti akka abbaa ta'uu qaba. Innamaa ana lakum mithlul waalidi liwaladihi. Nabiin akkana jedhan sallallahu alaihi wasallam. Ani isiniif akkuma abbaan ilmoo ta'u, akkuma abbaan ilmoo ta'u an akkasi jedhan. Amma sii gartee ucallimukum isinin barsiisaa jedhan. Akkuma abbaatiin isinii taha jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam ummata isaatiin. Namni barsiisu warra baratuuf akka abbatti of laaluu qaba. Ilmaan kanaaf ati abbaadha. Gariif obboleeyyan. Masii galee gariif obboleeyyan gariif abbaadha. Gariif akka obboleessa guddaati. Naggaa darajaa kana of keessa abbaan ilmoo irratti garaan jabaatu. Obboleessi guddaan obboleeyyan irratti garaan jabaatu. Amma si galee akkas jedhaniin. Allaa yada'a min nus'il muta'allimi shay'an waan barataa kanaaf yaaduu qabdu takkallee irraa hin qusatiin. Barsiisaadhaa beeka jedhe. Waan mucaa kana isa fayyadu guddina isaaf ta'u ta silaa yaaduuf qabdu irraa hin qusatiin toltuu yaadiif. Haala hamaa irratti yoo garte haala hamaa. Sadarkaan bilchala isiidhaa maal fakkaata? Akkaataa aqlii isirratti dubbisuu qabda malee akka keeti irratti hin dubbiftu. Aqliin ijoollee ani barsiisaa jiru hammam takka hangam takka waa hubatti hangam takka geessi aqlii isaa haddisu naasa bimaa yaarifuun akkas jedhanii beeku. Akka isiin badii tana ofirratti hin fudhanne akka uf duuba deebitu fedhanii beeku. Irraa hayyisaa turan. Ni didde. Tokko gabareen tokko maal jedhe wayi miciyyoon numa gowwaadha jedhe. Eesha laalama gabareen sun hin faame. Eega isaanuu deemi jedhanii usteen deemtu jee bara. Shawwada keenya kanaa beeku. Miskiina nama sii galee. Shoof laal haddisu naasa bimaa yacrifuun namni tokko waan aqliin isaa mazzanne yoo itti himte fitin illaa kaana li ba'dihim fitinaa jee beeku fitinuma tayaafi nama garii fitinaa taya jee beeku joollee humna sitti wajji haasoy haga humna sitti barsiifte amma si galee ammallee yogga barsiisaa taatee barsiifte akka si malee namni dachirra hin jirree ijoolletti hin godhin kanoo kanaaf barsiisaa cimaa ka waa namaa galchu akka keetii akka duniyaa tanarra hin jirre hin fakkeessin ijoolleen boru nama biroo jala teessee hin qaraatu masii galee hin godhin akkas akka ijoolleen sirraayis barataa barsiisaa birootis kabajjee irraa barattu godhi malee. Mana barnootaa kana keessaa namni cimaan suma qofa akka ta'e ijoolleen hubachiisin warra karaa seensisan. Isa malee hin feenu jaan boru ammasii galee nama biroo irraan qaraatu ijoolleen. Yoo haa gurra liqeessitu akkas hin ta'in ammasii galee barsiisaa biroollee ijoolleen akka kabajjee warraa baratu hoggaa ati hin jirrees ammasii galee hoggaa ati hin jirrees nama biroo irraa akka baratu namni biroo peredii keessan bakka bu'ee barsiisuu akka danda'u waan akkanaa uumaa deemi malee akka waan si malee mooraa san keessa namni hin jirree ijoolleetti hin fakkeessin jechuudha. Ganduma kanaa waan misaali isiniin kun kursii barnootaa qabna nuti Baaburrahmaa keessa. Kursii barnootaa san eenyutu barsiisa? Namuma kursii sanirra taa'etu ustaaza. Amiinii miti. Kursiin ammoo ka tolfamteef anaaf tolfamte. Amma sii galee anaaf tolfamte kursii sunii beeku. Kursii sun ta eenyuti? Tanuma nama achirra taa'ee barsiisuuti. Anas tahee nama birootis tahee jechuudha. Akkasiin ganda barsiisa ganda narraa barsiisa. Baatii 3 4 Sheekh Jamaal Aliyyi karaa isaa ture achi taa'ee tafsiira. Gaafa garii Sheekh Aliyyi ganda garaadaa gaafa dura achi ture. Namoonni biroos tuulaa jira. Barsiisaan kanuma kursii san irra taa'e. Mooraa san akka namni si malee hin jirre gootee nama ufitti hiitee makana si galee uf qofatti hiitee rakkoo uumuu hin qabdu. Eega isaatii dhiisan namuma jalaa taa'ee qara'uu hin fedhu akka namni jiru. Ee miskiina wallahi hin godhin akkas akkas godhuu hin qabu jedhan barsiisan. Warra durii akkana jaa beeki waajibaatul muallim jedhaniin. Barsiisaa dadhabaa ijoollee keessa jiru namni hundi wal qixaami uumaan rabbii adda addaa barsiisaa san suuta jee xiyyeeffannaa itti kenni akka inni waa hubatu taasisa. Ijoolleen tokkoomi ilmaan kun walirra namni faxinaa walirra waa qabata nama san qalbilleen cabsin amma si galee akka gaaritti tooyatuu qabda akka inni isaa hubatamutti janiin. Ta biroo ammaas waan barsiiftutti dalagi. Barsiisaa eega taate waan barsiiftutti hojjedhu. Waan ijoollee irraa dhoorkitu dura irraa dhoorkami. Waan ijoolleetti ajajju dura ofii hojjedhu. Amma si galee hujiin keeti fi barsiisaa taatee yoo sijaaraa abaarte ogga ijoollee barsiiftu. Ammoo si mana barnootaa bakka takkatichi miliqee jiru ijoolleen si garte ganaa ijoolleen sun sirraa fuutii waan sana. Hin fuutu abadan sirraa fuutu. Waan irraa dhoorkitu dura nama irraa dhoorkamuu ta'i. Hujiin tee jecha kee akka hin kijibsiifne. Hujiin tee jecha kee asi gaa bakka ilmaanitti illee, bakka barsiisatti illee, bakka guddisatti illee bakki cimtuun ofirraa eegan asi. Asi galee waan afaaniin daa'im ilmaaniin jettu kana hujiin tee akka hin faalleessine jechuudha. Bakki qaceelloo ofirraa eegu kana. Qaawni kun argamnaan ijoolleen namni siin ajajamu abbaan fedhe. Uma ufii hojjetu nuti nu dhoorkaayii jedhan histitti beekanii maali wanni haasinni kanaa jedhan ufii dalagaan nu dhoorkaa jechuudha. Haasida taatamu amma sii galee yaa ayyuha alladhiina aamanuu lima taquuluuna maa laa taf'aluun kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa taf'aluun waan hin hojjenne ma afaan hin jettan. Dilii guddaadha waan hin hojjanne afaaniin jechuun jedhe Rabbiin. Amma sii galee ata'muruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Nama toltutti ajajaa ufii lubbuu teessan irraanfattanii jechuudha. Yaa ayyuhal muallimu ghayrahu hallaa kaana linafsika za ta'liimu. Yaa barsiisaa haala bareedaa nama barsiiftu haalli bareedaan nama barsiiftu sun dura lubbuu teetiif maan tahin jechuudha. Maa dura ofii of hin barsiisin. Amma si galee. Tasifu tuqaa ka'annaka zuu tuqaa. Sodaa rabbii hee namaa heesabda akka ofii nama sodaa rabbii qabu. Wariixul macaasii minka tafuuxu khashurufkaan diliidhaa akkana sirraa dhooytu. Miskiina amma si galee akkana qaamni baksi jiru amma si galee qilleensi sirraa ba'u nama jeesuu deemu ka diliidhaa tasifu tuqaa. Amma sii galee? Akka nama sodaa Rabbii qabutti sodaa namaa fakkeessite. Tasifu dawaa'a lizinnida kee yasihu. Nama dhukkubsatee nama dawaa heesabdaaf ati mataa keetimuu dhukkubsataa. Amma sii galee? Kuni hogga nama wajji hojjannullee Saahiba taanee nama wajji hojjannullee, abbaa taanee ilmaan guddifnullee, barsiisaa taanee ilmaan barsiifnullee haalli cimaan tokko jechaa fi hujiin teenya akka wal hin dhabne. Akka gaariitti eeguu barbaachisa. Hunda namarraa hin beeku. Amma sii galee hunda namarraa waan ofii hin dalenne yoo namatti ajajje bareedaan ta'u beeku. ويأمر البنات بالحجاب dubartii hijaabatti ajaja nabiin sallallahu alaihi wasallam satri hogga isiin ballagte. Rabbiin dubraa fi haawwaniif hundaaf yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihin. Ajaji labsii godhi. Dubra keetis barsiisi, dubra ummataatis barsiisi, haawwan ummataatis barsiisi, haawwan keetis barsiisi, haa hagooggatanii. Mataa haa hagooggatanii. Shi'aara beeku, mallattoo islaamaatii beeku. Satrii matarra kaa'uun kun mallattoo dubartii islaamaati. Zaalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zeyn. Milikkata. Dubartiin sun dubartii islaamaa ta'uudhaaf mallattoon waa matarra kaa'atu sanii jedha. Qur'aanni akkas jedha. Namni isii lakkafulleen hin jiru, namni isii tuqulleen hin jiru. Dubri keenya daa'imummarraa hijaabarra guddata. Satrirra guddata. Kana qajeellotti hubadhu. Dubri satri irra guddate. Dubra muslimaa jechuun tanumaa. Namni daa'imummaa isarraa hijaaba malee, fooxaa malee, satrii malee guddate. Eega guddatee waa uwwisuun waan akkasii ulfaatu hin jiru. Irra guddifnallee irra leenjifnallee ajaja Rabbiiti. Qul li azwaajik wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihin. Ijoolleen bakka barnootaa yoo galaltu waan hin beekne haa dabalattu, haa waa barattuufi malee haa amala dhabduufi, haa amantii fi irraanfattuufi, haa amantiin fi diiduufi. Amma si galee kana ajaje Rabbiin. وقد نفذ النبي صلى الله عليه وسلم أمر الله على نسائه نبيin dubra isaatii fi dubartoota isaatii fi dubra isa irratti illee waan dubartii ummataatiif dhaame kana warra isallee itti ajajee barsiise. Hattaa saara amrul hijaabi ma'ruufan hijaabni nama muslima ta'e tokko biratti xiqqaa fi guddaa hunda biratti beekamaa ta'e. Hattaa taquula Aisha tazawwajanii Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam wa ana bintu sitti siniin. Gaafa nabiin nikaana hidhe warri keenya amata jahan ture. Wa kuntu al'abu bil banaati gaafa na fuudhanuu nin taphadhan ture ijoollee wajjin taphachaa ture. Ijoollee wajjin taphachaa ture jedhe. Dubran qaba saahibbaniin qabaa jette ka wajji taphan kana wajji taphatan nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaa nuu mana jiru ka taphatu jiru nutti nabiin ol seene dubri sun mataa sattaratan jedhe. Yoo dubra xixiqqaa beeku hoggaa nabiin ol seenan dubri sun mataa sattaratan jette Aishaan. Riwaayaa garitti wa indii jawaarii dubraan na wajji taphata. Hoggaa Nabiin mana seene sallallahu aleyhi wasallam dubri sun ni bayan jette. Shuf satrii irraa hi beeku. Takka achumatti sattaratan yoo ammoo ni bayan jette. Akkana amala ta'e dubra xixiqqaa beeku. Akkanaatu dubraaf amala ta'e. Namni hijaaba irratti xiyyeeffatuu barbaada. Maaliif dubri Aishaa saahibban Aishaa sun hogga nabi argan sattaratan hogga kaan bayan hayaa irra guddatanii kan isin duba namni biroos akkasumatti qaanfatuu qabu. Umar bin Khattaab radiyallahu anhu gizee barsiisa godhan dubri xixiqqaan hogga abboonni mana taa'u keessummaan dhuftee takka abboonni jiran Dubri xixiqqaan abboota kana bakka abbaan jiru kana bakka namoonni jiru kana dhufuudhaaf satrii godhatuudhaaf akka hin cinqamne barsiisaa ture. Ree ijoolleen xiqqishoo dubraati abbaan nama wajji taa'aa jira. Yoo irra kaayanii hogga dhufte bakka yeroo irraa bu'ee hin beektu tuni ree ijoolleen daa'imni kanaa akka humaa hin qabne rakkoo akkasillee hin qabne maaliif dubri Abbaan, Aboo tana mucaa kiyyaa naa kenni hamartii itti kaayadhe ta je'u ka ju'ullee yoo jiraate haa ju'u kanuma kanaaf dubri xixiqqaan satrii hin barbaachisu jedhu. Masii galee barsiisa kana adaba wajjiin hijaaba barsiisan. Hijaabni madaafa dubartii islaamaa hidhannoo jechuudha. Dubartii islaamaa hijaabni irraa fudhannaan hidhannoo hiikkatte ture. Masii galee bakkuma agartee booji'amte. Abbuma fedhee booja waraana hidhannoo hiikkate jechuudha. Akkasii beeku. Maaliif namni hijaaba jibba? Hijaabni maaliif jibbama? Ban namni Qur'aana irra hijaaba jibbaa beeku. Warri maaliif ni beekta? Takkittuma dura waa matarra kaatteeni nama biroo wajji adda taate intalti sun. Kana jibba namni wayi walin laaquu fedha. Amma sii galee Faaxumaa fi Maskaram akka addan beekamne barbaada namni. Amma sii galee akkas fedhaa beeku. Takkittuma duraatiin Faaxuma taatee gabba'uun kun rakkoo ta'e. Waa karoora inni qabu san balleessa. Maqaanis rakkoo fidee beeku. Maqaan Faaxuma jiru. Faaxumaa fi Muhammad kun dachii nutti guutan jedhe namtichi Ameerikatti jaarsa gaafatu. Maaliif nama cinqe maqaan? Takkittuma Faaxuma jedhanitti miliyyoon tun nama biroo ta'uun beekame. Maqaan waan laafa see ta'e. Maqaa waan laafan seen. Kanaatu hijaabni wanni waa hundarra hijaaba jibbaniif kaayoon amata 4000 irratti dalagamaa turte akka dubartiin islaamaa hayaa fi kabajaan qabaanne shiifa yaafattee akka ta'e. Gizee garii akka nama namaa dubbatuu fakkaatanii dubra cinqanii dirqisiisanii jaartii hijaaba yaatu tana hunda jaarsatu tumee uwwisa itti fakkaata akkasi haasawa. Amma galee dirqisiisanii sodaa isaaniitiif akkana haguuggattee of ukkaamsite cinqamte gizee garii nama si haasuu fakkaata. Yeroo garii immoo faallaa ta'anii mirgi namaa tuqame nama juutanii si dhiyaatan. Yeroo garii maali dilli gooyinsaa kun maa nun dhiifne nuufi hojii keenya yoo dhiisan yoo maal dilli gooyinsaa rabshaan kun nuti rakkanne jennee ittiin himanne dubri keenya iyyannaa ittiin galfanne maaltu cinqe nama. Maaltu nama cinqe? Naatu sii beekaan tun maali rakkoon dilli kun? Ee kaayoo isaanitti gufuu ta'e kaayoon isaanii dubri tun muslima tuni muslimaa miti tuni hayaa qabdi tuni hin qabduun akka hin beekamne barbaada. Namni waliin laaqamaa akka ta'u. Amma sii galee adabaa fi wanni jedhan zeeroo akka ta'u gidduu kanatti. Suni ganallee hin ta'u nuti hin goonu san inshaa Allah. Adabni ilaa qiyaamaa itti fufa. Hijaabni ilaa qiyaamaa itti fufa. Masii galee namni waan fedhe uffatee jiraachuu danda'a. Wanni isa dhoorku hin jiru. Kaabbarra beeku budaadha jedhaniin. Budaa beeloo ittiin nu cinqu jira. Budaan adaba haa gootu budaan. Masii galee budaan adaba godhuu qaba. Achirra dhaabbannee gaa walitti deebina yoo rabbi fedhe inshaa Maal ta'e? Maal taate yoo? Ahaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsii sheekaa suma nuti irra keessummaan keessummaa sheekaatu nurra jira. Sanii fi daqiiqaa muraasa sheekarraa fudhanne. Inshallah keessummaa Rabna. Keessummaa guddaa as jira. Inshallah keessummaa kanaanis baga nagayaan dhuftan ja'anii haasawaas gabaabaas nu godhanii keessummaas gama kanaas akka sheeka biratti nu afeeran imaamaa fi akkasumatti durataa keenya Sheekh Ibrahim asittiin as afeeree keessummaa keenya nu afeeranii akkasumatti waliis nu barsiisanii eenyu akka tahan inshallah Sheekh Ibrahim falyatafaddal. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قيسموتا كينيا kabajamoo assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu carraa naa kenname fayyadadhee kaa insha Allah sila namni biraalleen baga nagaan dhuftan namni isaanii ijoolleen ni jira obboleessa keenya ustaaz daa'ii jaallatamaa biyyaa fi biyya alaallee biyya alaa jiraataa hundinuu nutis as teenyeetuma hordofuu turre. Irra guddaan keessan hoggaa asirra dhufan gaa ni beeytanii Sheekh Alii Sufiyaanii fi koree isaatii waliin baga nagaan dhuftan iddoo keessan dhuftan ganda keessan dhuftan maqaa kiyyaa fi maqaa masiida keenyaatii fi sheekha keenyaatii fi akkasumatti amiirri keenyaatiin maqaa jamaa kanaatiin baga nagaan dhuftan isiniin jechuun barbaada ishoo ishoo baga dhuftaniin jaa. Akki akkanatti isin qeebaluu dandeenyees asumatti nuu simadhaa waan jedhamutu nu dhufe malee silaa dirree xayyaarattis Finfinneettilleen simadhaa yoo jenne nuti isin simatuudhaaf qophii. Akka bareedaatti isin simatuufis qophiidha. Amma gaa asumatti ajajni nu kenname kanallee gaa dhiifama nu gootan jechuu insha Allah. Kanaafuu baga dhuftanii, yeroo qaalii dhuftan, bakka qaalii dhuftan, bakki itti walitti dhufnes bakka seena qabeessa mana Rabbii keessa walitti dhufne insha Allah. Kanatti aansee egaa gama waltajjii kanatti nu dhiyeessuudhaaf ammoo sheeyni keenya Sheekh Amiin as dhufanii keessummoota keenya hoogganaa keessummaa kanaa dura bu'aa Alii Sufiyaan gamanatti akka lafa goona. Fuudhaa kana. Keessummaan qaaliidha. Keessummaa kabajuun diin keenya nu ajajaa, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nurraa turuufaa komii qabna, nurraa turee komii ni qabna, dhufeetuma deemuu jiraa fi kana galgaluu wama dhageenya. Sangaa booda hoggaas dhufee dhiifama nu gaafataa beekta. Kanaafuu gaa daa'iidhas, imaamas, ammas nama kitaaba Rabbii hamalatu kitaabillaahi ta'aalaa, nama Quraana Rabbii soddommaniin deematu waan ta'eef, mee hogguu tokko takbiiraa naa ja'a fi gaa keessummaa keenyaaf. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallaahi takbiiraa gaafa laaqana nyaatanu takka akkanatti hin jenne eegam. Kuni wani nama agarsiisu jaalala isin isaa qabdan nama agarsiisa. Baga nagaan nu dhufte jechaadha. Insha Allah sagantaa itti aanu gamana kottaa, gamana walakkaa kana laalas. Sis hoji. Maasha Allah, Allahu akbar. Welcome here like. وسهلا. Xiqqishoo dubbise kaa. Haji Aliin kana bara. Ta'a. Jazakumullahu khair. Ta'a amma sagantaa keenya sheekaa waliini sheeyni baga nagaan dhuftan jedhanii kaa gamatti aanu sheekaa waliin turtii gaarii, jazakumullahu khair. Maali wanni dilli kun ishee? Maal isin beekaa darsa waliin godhan. Akka qabachuu waan qaba. Kun keessa hin galu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yeroon ziyaaraan Sheekh Ustaaz Ali, waa hunda dura baga nagaan dhufte jechuu barbaanna. Wanni yeroon yeroo soomanaa waan ta'eef, yeroo namni muhaadaraa fi walgahiin adda addaa taasisuun hin mijjooyne waan ta'eef malee, simannaan Ustaaz Alii amma akkanaa tanaami. Yoo yeroo dheertuu qabaatan, fuula dura bakka babal'ootti warri Dire Dhawaa simannaa taasisuu dandaha. Asumaanuu akka gurra calaw isaan jettu barbaanna. Tun immoo bakka galgaluma masgiida dhufanii salaatuma qofaan hawaasa wajji salaatanii bakka deeman irra haalli xiqqaan tokkollee ta'u jiraachuu qaba ta'uudhaaf waan qophaawee as qofaami, guutuma naannoo biyya teenyaa Harargee Bahaa dhihallee tahee, fuura dura yoo yeroo bal'oo qabaatanii ganda san ziyaaruu ka barbaadan taate, haalli mijjaawaa ta'uu Dirre Dhawaa qofaami mijjaawaa ta'uu akka Sheekh Ustaaz Alilleen akka hubatan biyyi hundi. Akka isaan qeebaltu akka Itoophiyaatti illee Itoophiyuma tanarraa biyya fedhe daawaadhaan yoo afaanuma isaanii itti beekanii ziyaaruu fedhan Itoophiyaa guutuu ziyaaruu danda'an. Haalli daawaan biyya tanaa irra jirtu akkas bakka fedhan ziyaaranii daawaa ta'uu danda'an xarafarraa xarafatti. Kanaafuu biyyi teenya guutuun baga nagayaan dhuftanii jette Ustaaz Aliin. Ustaaz Aliin nama umrii ijoollummaan daawaa keessatti guddate, ammallee ijoolluma inni. Ganallee fuula dura deemuu taa'u. Bu'ii ceehillee hedduu kuchiisan. Qajeellotti bal'isullee hin feenu. Wanni silaa daawaa irratti nama tokko qunnamulleen hedduu isaan qunnamu. Sababaan wareegama san hunda itti kafalan waan biroomi, haqa dubbatuudha. Zamana kana haqa dubbatuun hedduu ulfaata nama biratti. Waa fafakkeessitee jiraachuu taa'e jiruun akkas taate hayaanni. Kanaaf baga waa hunda bira dabranii guyyaa har'aa kana gahan jechuudha. Fuula durallee amniti da'awaa amna dheertuudha. Karaan da'waa firaashan hin afamne. Sijaajaa diimtuu irra deemaniitiimi karaan da'waa. Karaan da'waa ilillii babbareedduudhaami. Karaan bu'ii cehii qaba. Wanni namni da'waa godhu hojiin isaa maaliif hojii jabduu taate, maaliif ulfaate, maaliif cimtuu taatee ulfaatte hogga ja'an, Waan lubbuu fi waan lubbuun feetu jidduudha dhaabbata namni da'waa godhu. Lubbuu fi waan lubbuun feetu jidduu dhaabbata. Lubbuudha waan isiin feetu irraa dhoorka. Lubbuun namni waan isii feetu irraa isii dhoorkurra namni xilaata isiidhaan jiru. Xabi'uma hojiitu akkasii beeka. Xabi'uma da'waatu akkasi. Dhiisii namtichi waan aadaa godhate tokko wanni kun bareedaa mitii jettaan. Namtichi aduwwiin isaa nama waan sanirraa isa dhoorku. Masii galee hojii xabi'aan da'waadha. Xabi'aan hojii da'waatu akkas. Nama wajjin wal afaan dhaabbata namni da'waa kun. Waan ati hojjettuutu nama, bakka ati irra dalayduutu nama. Namni da'waa godhu namarra dalaga. Nagganni isaa ooyruu qotuu, beeyladaa wajji wal qunnamuu, ooyruu wajji wal qunnamuu, maallaqa wajji wal qunnamuu qofa osoo hin qalbii namaatii fi namaa wajji wal qunnamuu. Kanaaf hojiin tun ambiyoota irratti illee jabaachaa turte, nu qofaa miti. Ganallee fuula durallee yeruma hundaa'u wanni karaa da'wa irratti nama mudatu hundi siidhaa fi sabiilillah irratti lakkaawa namni. Da'waan ta namni lubbuu kennaafii ture. Ati maqaa keetii fi ulfina keetii fi kabajaa itti dhabuun waan si hir'isu hin qabu jechuudha. Maadaama diiniif waan ta'eef, wadhaalika fi dhaatil ilaah, Rabbiif jecha waan ta'eef. Namni da'waa godhu hundi imala akkanaa deemuu isa barbaachisa. Niyyaa akkanaa qabaatu barbaachisa. Ziyaaraan Dirre Dhawaa tun ta amma Ustaaz Alii ziyaarumaa namoota muraasa wajji baga nagaan dhuftan jechuuti ta ammaa tuni. Dirre Dhawallee hin madaaltu tuni, Ustaaz Alillee hin madaaltu. Yoo yeroon bal'oon jiraate akkuma jennetti bakka tanarra bal'ootti hawaasa wajjin wal arguun wanni dhoorku hin jiru, karaan banaadha jechuudha. Irra deddeebinee baga nagaan dhuftan jennaani. Ziyaaraan ziyaaraa bareedduu, yeroollee yeroo bareedduudha. Yeroo Ramadaanaati, yeroo qalbiin namaa wanni hundi munaasabaa qabdu, ziyaaraan isaanii ziyaaraa kabajaa akka taatu baga nagayaan dhuftan jennaani. Biyyi tuni da'warra waan turaniif, wanni hawaasni Ustaaz Alii wanni fedhuuf da'waaf namoota hedduu qabnaa beeka waan adda adda irra jiru. Laakiin namni diin irra jiru, namni diin hundi isa kabaja, namni diin hundi ni jaalata, ni qeebalallee, ni simatallee. Kanaafuu isaan warra Ustaaz Alii wajjin tattaaffii godhanii eega isaan dhufanirraa wajji deemaa jiranillee, Ramzii fi gareen isaanillee galatoomaa jechuun barbaada. Namni nama ufii namaatu kabajaa itti godha. Nama ufii namaatu guddisa. Nama ufii namaatu kabaja. Haalli amma isaan waliin Harargee Bahaa fi Dhihaa fi bakka adda addaa wajji deeman kun san nama agarsiisa. Galatoomaa isaanillee jechuu barbaanna. Kanumaafuu walii galatti egaa sagantaa dheertuu hin qabnu. Baga nagaan dhuftan jennee, insha Allah fuula dura faxaraa fi salaatas hanga tokko, ishaa'ii fi taraawii irraayis hanga tokko hanga keessummaan dandeessu wajji salaannee, san booda akka haalli itti aanu Abdulaziz faatu harkaa qaba. Ammarraa kaafnee ilaa taraawiya salaannutti wajji jirra jechuudha. Masgiidni amma jiru kun Masjid Hiraa jedhaniini isaan barsiisuudhaaf. Masgiidni Hiraa kun dur gaafa Dirdhawaan gamas jirtu akka xarafatti lakkaawama. Oduma ta'inuu Dirdhawaan gamana kuttee innillee wasata ta'ee ganda bakka masgiida jabaa naannawa kana jirurraayi, seenaa dheertuu masgiida qaburraayi. Qabsoon itti masgiidni kun uumamellee qabsoo dheertuu turte. Gaafa zamana dheeraa dura hawaasni naannawa kana jiru dachii tana irra cichanii, dachii bakka biroo turte takka irraa jirjiirraa asitti bahanii bakka irra bareedduu ta'ee, masgiidni kun masgiida bareedaa Dirreen Dhawaa qabdurraa tokko. Imaamnis kanuma reefu nu dubbisaa ture sani. Masgida Hiraa'ati amma ka jirru jechuu Dirra Dhawaa keessa. Dirra Dhawaan masaajida hedduu qabdi gurguddaa. Yoo haalli isaanii mijjaawe ziyaaruu danda'an jechuu guyyaa hanga hafe kana keessatti. Akkuma waliigalatti gaa baga dhuftanii irra deebinee jenna. Sagantaan teenya ta ammaa dheerina akkasii hin qabdu. Sii kennaa kuma anaatu kennaa. Inshallah Ustaaz Ali kalimaa muraasa kenninee fi isinis gama faxara keessanii deemtan, faxara isinii qopheessine nuti hin qabnu. Akkasitti yeroon akka faxara dhaqqabattan isin goona. Ustaaz Ali inshallah kalimaa hawaasa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، duraan daamodhee ture, sheekh an bakka ishee amin jiruttiin haasa'uun jeeni ture. Ammoo gaa dirqama gooteen ol kaastan. Waa hunda dura duba gartee Rabbiif galanni haa gahu. Itti aansuudhaan sheekha kiyya, abbaa kiyya, namaan yeroo hunda fakkeenya godhadhee jala deemu, abbaa Ammaar, Sheekh Amin Ibroo, ani nama afeerraa tana haqallee godhatuu miti. Dhiifama. Ani nama afeerraa tana haqa godhatuu miti. Ammoo galatooma isiniin jechuu barbaada. Akkasuma imaama masjida keenyaa, akkasuma kabajamoo kaantiibaa magaalaa Dirree Dawaa obbo Kadir Jawaar, galatooma, ulfaadha. Akkasuma warreen sagantaa tana qindeessee fi dargaggoota magaalaa Dirree Dawaa, akkasuma jamaa masjida kanaa, hundi keessanuu galatoomaa, ulfaadha. Namni galata namaan beekne ka Rabbiitillee hin beeku. Akka nu kabajanii bakka nu kannitanii akkana nu yaamtanitti Rabbi subhaanahu wa ta'ala danda'aadha isin haa kabaju, isin haa ulfeessu. Baga Rabbiin akkanatti wal nu garsiise, baga Rabbiin haalallee mijjeessee wal durallee nu dhaabee akka waliin haasofnu nu taasise. Insha Allah waan dhaamsa reefu sheekni ja'an fuulduraaf insha Allah yoo yeroon jiraattee, insha Allah kanaa miti ka kanaa olii ja'an. Ani anaaf Sheekh Amin Ibroo kanumattuu dhaabbatee afeerraa naa godhuun anaaf gahaadha. Isinirraa guuttadheetiin jira. Afeerraa guddoo akkasillee haqan godhadhu insha Allah. Galatoomaa, ulfaadhaa isiniin jechuu barbaada. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Qashoo immoo ishiin ta'e. Eh? Ni gaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee akhbaara bareedaan isiniif hima. Shawaal afurii ni deema. Okay. Ati dubbadhu, dubbachuu. Insha Allah. Eenyuun nu jidduu jira? Namoottan miizaana guguddaa qaban lamaa jira. Inshaa Allah kabajamoo kantiibaa magaalaa Diree Dhawaatii fi akkasumatti sheekha keenya jaalatamaa fi kanamuu jaalannu ni beeyna. Sheekh Amiin Ibro. Inshaa Allah ammaan tana oduu simbirtuu amma nu geesseen addaraasha haareya jiddugala dargaggoo magaalaa Dirree Dhawaa kan kantiibaa keenyaan yeroo gabaabaa keessa ijaarame sagantaa addaraasha sanitti Ustaaz Alii Sufiyaan waliin tahuudhaan Shawwaala keessatti inshaa Allah sagantaa guddoo ni qabaanna. Hundi keessanuu callatanii dhaggeeffatanii takbiirtaan jirtu bilaashin haasa'u jira. Waan bareedaa kanaa dhageenye inshaa Allah hamileen barbaachisaadha. Inshaa Allah yoo Rabbiin fadhe guyyaa sanirratti guyyaa if dura masjiduma kana imaamuma masjida keenyaati kan isiniif himamu taha. Guyyaa kamirra akka dhufu Ramadaanni eega buhee bahee Shawwaala keessa jechuudha. Awaa'ila gama Shawwaalaa gama duraa kanarratti inshaa Allah ka waliin dabarsinu taha. Ergaa Aliin Ameerikaarraa qabatee dhufes dhaamsa dargaggootaa qabus waan asii fi achi jidduu jirus inshaa Allah walitti cuunfee khulaasaa dhimma sanii kan nu dabarsan taha. Inshaa Allah sagantaa bareedaa kan dargaggeessi namni hundinuu qooda irraa fudhatu akkasumattis ergaa bareedaa irraa shammatatee deemu guyyaa sanitti sheekha keenya bakka kabajamoon sheeyni keenya jiranitti inshaa Allah kan gaggeessinu taha. Hangasuu jazakumullahu kheyran waan dhuftanii asitti nu kabajjaniifis hedduu galatooma. Hundi keessanuu ulfaadhaa nagaan nu gala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma ofirraa galaa namuu amma inshallah. Qaxara barbaada. Inshallah. Qaltaa jira.